harka fune akkam jirtu daawwata keenya kun miidiyaa walabaa saatelayit televizyiinii Itoophiyaati. Odeessaalee torban kana kan isin biraan ga'u ana Addisu Ababaati. Odeessaalee keenyaatti banaa filannee keessaa manni maree bakka bu'oota uummataa manni maree federeeshinii ambaasaaddar Taayyee Aksasillaasee pirezidaantii mootummaa federaalaa dimokiraatawaa rippaabilika Itoophiyaa taasisuun tibbana mudee jira. Daawwata kana akka taa'utti dhiyaata. Walgayii jaafaa mana maree bakka bu'oota uummataa mana maree federeeshinii adeemsifameen jara dhimmaadhaa ta'anii tajaajilaa kan turan ambaasaaddar Taayyee Aksasillaasee pirezidaantii biyyattii ta'uun muudamaniiru. Ambaasaaddar Taayyeen bara darbe irraa eegalee ministeera dhimmaadhaa ta'uun muudamuun isaanii ni yaadatama. Ambaasaaddar Taayyee pirezidaantii ta'uun kan muudaman yoo ta'u sirna kakuun raawwachuun pirezidaantii duraanii Anuurki Zawdee irraa heera biyyattis fudhateeru. Pirezidaantiin Taayyee Aksasillaasee mana maree lamaaniif haasaa taasisaniin agartummaa siyaasaa sirreeffamuun araaramuun danda'u akka waan araaramuu hin dandeenyetti irratti hojjetamus biyyattiin hudhaa siyaasaa qullaa'uu hin dandeenye qoramaa akka turte kaasaniiru. Biyyattii cimisa siyaasaa sirreessuuf yaaskus harree borii fi hojimannee kaawusaa yaalii taasisuuf qormaata biyyattii ammeessira jedhu. Mootummaa yaadama kana sirreessuu akkasumas dhaloota yaadas akkasii irratti fagaatee gowwomsuuf hojjechaa jira jedhu. Badii ofirraa fageessuun arraba keenyaa tolchuun qormaatawwan obsaan dabarsuun barbaachisaadha jedhu. Pirezidaantichi haasaa isaanii dinagdee Itoophiyaa seenaa keessa jirama haaraa irra jiraachuu ibsaniiru. Dinagdee Itoophiyaa gabaa kan durfamu taasisuudhaaf damee guddinaa eenteerraa gara guddinagdee hedduutti akka ceetu taasifamuu himaniiru. Hojimaata kanaa fayyadamuun haqa qabeessummaa lammiilee mirkaneessuu bu'uura kaa'amaa jiraachuus himaniiru. Jirma dinagdee karoora misoomaa waggaa 10 keessatti oomishtoota biyyoolessaa fi guddina dinagdee mijeessuu irra xiyyeeffatee raawwiin gaarii galmaa jiraachuus himaniiru. Odeessaalee keenya tibbanaa kan biraatiin odeeffannoo miidiyaa Egypt Independence jedhamu naannoo hidha haaromsaatti kirkirri lafaa mudachuu akka danda'u maxxansee sababa ta'uu himee jira. Yaadda dadhatee dabalata qaba. Odeeffannoon miidiyaan Egypt Independence jedhamu naannoo hidha haaromsaatti kirkirri lafaa mudachuu akka danda'u maxxanse soba ta'uu himameetoo jira. Addunyaa irratti naannoo sulula qiinxaamaa yeroo hedduu bakka kaan caala kirkira lafaa fi saaxilamoo ta'uun kan beekamudha. Itoophiyaa keessatti naannoo Rift Valley keessa darbu keessaa tokko kan ta'e naannoo Fantaalee kirkirri lafaa giddugaleessan reektar iskeelii 4.9 kan ta'e dhiyeenya akka mudate ni beekama. Kana hordofuun miidiyaan Egypt Independent jedhamu naannoo hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa kirkirri lafaa mudachuu mala jechuun odeeffannoo sobaa tamsaasaa jiraachuu barameetoo jira. Institutiin Jiyooloojii Itoophiyaatti daayireektarri olaanaa kan ta'an Jaaraa Tsaggaa'ee akka himanitti odeeffannoon naannoo hidha haaromsaatti kirkirri lafaa mudachuu akka danda'u miidiyaa kanaan taasifame soba ta'uu tajaajila oduu Itoophiyaatti himaniitoo jiru. Hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa sulula Rift Valley irraa kiiloomeetira hedduu fagaattee akka argamtu eeruun piroojektichi yeroo ijaaramu qorannoon kirkira lafaa fi baallaawwan jiyooloojii biroo ilaalcha keessa galchuun akka ta'e ibsanii jiru. Naannoo hidha haaromsa jiru balaa kirkira lafaa kan hin qabnee fi bakka fooyya'aa ta'etti kan argamu ta'uu qorannoon gaggeeffame kan agarsiisu ta'uudhas kan ibsanii. Akkasumas yeroo ammaa kirkirri lafaa naannoo Rift Valley keessatti mudachaa too jiru naannoo birootti mudachuu akka danda'u qorannoon agarsiisu akka hin jirre ibsanii too jiru. Itoophiyaatti keessumaa naannoo Rift Valleytti kirkirri lafaa mudatus naannoo hidha haaromsaa jirutti kirkirri lafaa takka mudate akka hin beeknes himamee too jira. Hidha haaromsa piroojektii qorannoo jiyooloojii gadi fagoon itti hojjetame ta'uu ibsuun odeeffannoon balaa kirkira lafaa jira jedhu soba ta'uu isaa ibsanii too jiru. Miidiyaaleen akka Egypt Independent hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti odeeffannoo bu'uura hin qabne akkasii tamsaasuun waanuma baratame ta'uus ni beekama. Oduu kirkira lafaa wajjin wal qabate naannoo Affaar keessatti sababa kirkira lafaan bishaan daffanee burquun akka eegale himamaatoo jira. Naannoo Affaar aanaa dulleessa jedhamu keessatti sababa kirkira lafaan lafa baqaqe keessaa bishaan daffan burquu eegaluu jiraattonni eddichaa fi akkasumas aanga'oonni himaniitoo jiru. Bishaan daffan wiixata galgala eegalee burquu akka jalqabes himaniitoo jiru.
torbano talamane darban kirkiri lafam irrade debin kan itti dalate godina gabi razu jedamu kesatti kan argamtu ana dullesam ganda sangato kesatti bishan dafa burku kan egale witata erga kirkiri lafam mudaten boda takata ebulchan anicha obbo ali dasta himanito jurum nanola kan tate awash fantale tisi kirkiri lafam dil bata darbe mudaten erector scaling afurtu qasagaleta e galma e akka jiru himameto jram sochisa anga finfinne fi nanole biyetti heddu kesattisi agamuda kan himame bulchisa magala adama kuta magala bokuwa ana turban obo iddo adda roge jadamutti ana washiddo batto dagaga jadamu kesatti gare abawshani ummata ukamse ajjese qashi tigabacha akajru jiratni iddicha tibakana isatitti himani jiru yari dadati dabadata kabam Bulchin samagala adama kuta magala bokwana turban obo iddo adda rogge jedamu fi ana awashe do batto dagaga jedamu kesatti garen aba oshani ummata daran ukamse ajje safi qarshitti gafacha kajuru jiratonne diccha dubbatanito jurum iddon kun yero baye median wala ba ummata satellite television ethiopia irade debu dan rakko ummata iddo ittigawasu akata e nibekamam akajratan magala adama kuta magala bokku ana torban obo eddo addarogge jedamu tokko imanitiyo tae bane galu indande nye tumne jirra warrinu ajje sajiranis bay inani jollema nanno kenyati kanjedane jiratan kuni sababa namoni ukama mani qarshi kaffalani ajje famani yo ipsani tasa namni qabame soni ijolle nanno acci kesat argaman tanani galeti himajedani akkajje sani dubbate to jira namni kuni tana dura qabame matinisa hirpate qarshi kuma ibalama kanfale bawu kani me iota u kuta magala bokku shanan kesatti shani obbolesa mandisa abu tokko bira nafidani turani nabekta jennani rifatteni tasa simbeku jedeni namni nawajjinin qabame garu ati obbolesa raggasa mandisichati miti jennan battalumat akkajjesani dubbate to jiram jiratani nibira makanaf doksa jede tokko akkaimanitti iota e garen aba o shani jedamu kuni yero amma bulchin samagala adama fi ana adama ballinan kesatti akkasochou kesa tu ganda kuda tokko eddo jedamu eddo bufata isa akatae kana mo qamulen nagenya akabe kani inuma caasan ganda gaachana sirna kesatti filatame to jiru ganda kuda tokko kesatti namanaga qabe shani takkenne to jiru dubbatani to jirum dolen akka rogge balawldi jedaman eddo tabonni ittibakate akatae kani manjiratan kuni ana dama eddo akka kalbu marami batte kallo dabulla sabo shanan sillase ceka hurufa bokkoji dawaro fi batto dagaga eddo garecci sirrit itti lafa qabateto gara magala adama titti itti dufu kesa tokko jedani jirum yotana garecci caasa nagenya bate bora kesa kukkamse qabe eddo adda gadamsa kurufatti akkajjese fi namota ajjefaman kesa abban gada akka kesa targamani simani jirum midian wala bammata tana dura irrededdebin immashane lumme ittibase imma qulqullina dabu caasa motumma akkature ima turunisani adatamam namni bira akkuma warreni bromaka naf doksa jedani tokko akka himanittiyo tae emmo garena ba oshane shoror kesumman motumman farraje kanisan warana bilisumma romo jechun ofwamani bulchin samagala adama kuta magala boku ana turban obo eddo adda rogge jedamutti gafa guya iddami saddeti alkanna no saat lama hanga sadi ejidduti namota makanisani ishetu girmafi dinku bakala jedamani mana basani accumattajjesani birade manito jurum ishetu girmane kana andura obbolesisa namni ayano girma jedamu daballe warashane kanturefi yero amma qama motummati arka lachuni nama hida jira sababa jeduni obbolesake situ akka harka kennatu gode jechuni nama ishetu jedamu yero ba yera deddebi uni sodachison adda adda akka turani dubbateto jira namneru kennato jiru kunim awallisani accuma nanno dalota isanetti gafa guya diddami sagali jia tokko kumala mafi kura torba rawata musi himameto jiram garenkuni gafu makana magala adama kuta magala bokku ana awash eddo batto dagaga jedamu namota makanisani daggafa wabe kabbada dinku tola jajo gammada galaso gada kello dambalash girma biftu gada raggasa galate zariuni kumbi kan jedaman fudatani akkaturani fi kanenke sa torba qarshi kanfalani bawu fi lamammo akkuma ukkanfamani takkajiran himame
kaameto jiram garichiro amma arshi tikka kumatokko kaase anga miliyona taatti gafachato akajiru akanimamu garichi akuma jiraato neddicha jedan ukamson addadda dalatote dichan ra watamawante efi tarka fira yanitti sabiya ratti fudatu manajiraato ta nanotti dehefachun akka miliku imamam gama biran chaasan motumato kotokko akka eru kenani fi dabballe nisani qacarame dandi gubbata egu garicha daran akka gargaru himato jurum Ode sale kenya kambiratu inna noromia gudne shwaba na dudda magala makiti ajan polisi magala makit au kote bulla erra sami karshi kumar ibalama naf kenna male hin galakki jechun wakti genna erra darbur rakko hama akasat laman qonnam bultun edicha tibakana himani jiru yari dadate tabala takaba Wagotan jijjirama kana keessa hudhaale hoggansa jijjirama sakaalani qaban keessa tokko hanna ta'uufi hanna keessattu caasaan mootummaa raawwatu sirnichaafi balaa ta'uun akka malu yaaduni muummichi ministeera federii Dr. Abiy Ahmed sadarkaa federaalaa irra hanga gaadii koree farra malaammaltummaa ijaaruun iddoo baay'eetti lafootaaf qabeenya biroo baraaruun isaa kan yaadatamudha. Waggoottan ja'an kana keessatti hanna lafarratti raawwatamu caalaa hawaasa keenya sakaalee kan qabee rakkoo qaamoleen nageenyaa tokko tokko raawwatan akka ta'e eeruu uummanni yeroo garaagaraa media walaba ammata irra funaannu ni mirkaneessa qaamoleen nageenya rakkoo qabani kunneen itti yaadani nama hidhuuni qarshii itti gaafacha akka jiranii kan himani jiraattonni magaalota adda addaa irraa bilbilani shaneeni bosonatti nama ukkaamsa kan jiru yoo ta'u qaamoleen mootummaa tokko tokko kan caasaa nageenyaa keessa jiran magaalaa keessatti bifa seera qabeessan nama ukkaamsanii gocha seeran alaa dalagaa akka jiran dubbatu qabeenyi sababa adda addaa Dane kabame bakka tokkotti waajjira poolisii galee gallakkisuu caala lama dhalachuutu salphataa jedhamaato jira. Akka yeroo kennaan maqaan isaa hin tuqamne barbaadan tokko dubbatanitti yoo ta'e qaamoleen nageenya dhiigaa fi lafee isaanii kennanii ummataaf jiraatan akkuma jiranii garaa isaaniitiif kan jiraatan kunneen yeroo ammaa gochi isaanii waajjira poolisii keessatti raawwachaa jiranii ta'e jedhanii ummata makaraarsanii mootummaa irratti akka kaka'uu fi hiiqidhaan waan hojjetan fakkaata malee hanna qofas nattiin fakkaatu jedhanii too jirum. Kanaafis sirnis yaa ta'uu qaamni dhaabbaticha bulchuu yoo dhuguma biyyaa fi ummataa ni yaada ta'e keessoo isaa qulqulleessuu qaba jedhanii too jirum. Dhimmoota akkanaa yeroo ammaa qabatamaan mul'atan keessaa miidiyaan walabaa ummataa saatalaayit televizyiinii Itiyoophiyaa bira gahan keessaa guyyaa har'aaf dhiyaate tokko naannoo Oromiyaa godina Shawaa Bahaa aanaa dugdaa magaalaa Maqiitti ajajaan poolisii magaalaa Maqii taa'oo qotee bulaarraa saamee qarshii 200,000 naaf kennitan malee isiniin gallakkisu jechuun waqtii qonnaa irra dabarsuun rakkoo hamaaf akka isaan saaxilee qotee bultoonni eddichaa kan dubbatan yoo ta'u akka qotee bultoonni kunneen jedhanitti yoo ta'e taa'oo mootummaan dhiyeesse fi bifa seera qabeessa ta'een bitatanii konkolaatan fe'anii galuuf yeroo deemanii poolisiin tiraafikaa harkatti qabee gara waajjira poolisiitti geechuu himu. Godina Shawaabaa magaalaa Maqeerraa hin bilbila. Komiin qabaa yoo komii dhiyeeffachuun barbaade akkanaa dabarse qilleensarraa kanaa hojjetaman barbaade. Maal ture? Taa'oo bitanii qonnaan bultoota naannoo jechuun baadiyyaa irra kan jirru naannoo magaalaa Maqiitti kan jiraannu. Baadiyyaa keessa gara kuntaa 50 bitannee egaa mootummaatu mi'eesse haga adoolessa keessa taa'oo kuntaala 50 bitannee osoo galaa jirru tiraafikiin qabee konkolaataa achumaan inni poolisiitti dabarsite tiraafikiitti jechaa jenneen poolisiin dhiyeessinu nama seeraan araamete seera mootummaa heektaaraan kuntaala tokkotu kan itti kenne bitannee gurmoofne galaa jirra isaan jenneen. Inni gaa poolisiin abbaa konkolaataa shufeericha 100,000 nyaateeti makiinaa fi onnoo shufeericha hin dhisee taa'oo hin qabe. Mana murtiitti dabarse manni murtii argeeti bakka isaa fi jarri kun qonnaan bultoota ragaas geessan jiru waajirri qonnaas immoo kunoo xaraa nu barreessee jira isaa fi jee poolisiitti barreesse. Poolisiin immoo yaa'u qarshii naa kennitan malee hin gadhiisu jee kunoo hagaarraatti kunoo xaa'oo ni jalaa qabamee yeroonis ni jalaa darbee jira kunoo rakkanii jira baay'ee tokko rakkoo keessa rakkoo cimaa keessa jira gaa kunoo abbaan zoonii gara godinas deemnee jira isaanis waliin bilbilansi achumatti sirreessaa jiruuf ni deebisanii gara Maqiitti ni deebisanii jecha. Eenyu jedhama poolisiin akkana godhe? Poolisiin Abdii jedhama. Ga'een isaa maali?
gaya sajaja ajaja polisi ti kamma ti magala ma ti to wajira polisi echa commander e baka nusura charan sura tseyo karshi kafal tamale wundu keseni tokko tokke kesen kale kanan gara mana hidati sinisensa kanuman intari nan argatani da woni argatani je tura nusura tsa gira da nama tokko tokko echa je ame kata yirga kabame amma jechun adolesa hagayya kuno fulwana je sari echa awoni soson fatein kuno baka mana mutiti da magazana kesetti ku kamseni kahani jiro echa manni murti hakenna muf jede murtese manni murti hakenna mujet murtese qarshi kaffal tamale yaga iniga oksan gafate nama dalal injira qarshi kuma ibbal ma kaffal tamale isu jeta ga esayu demtanu man fideni nunje kotebultoni kunnene kallatti undanu falawan abani fi dimmicha gara mana murtiti fudatani manni murtichasi dimmicha ubate sera qabesu maisa mirkanese akka gadilakki famu wajira polisi tifi barresusi hogganan polisi magala maki kuma ibbalama matta nafkenni tammale gadihillakisu inumayu wanto kodubattantanan hundakesanu walitti qaben isin hidajechuni sodachisa akka jiru dubbachato jirum murti baga baka oriyannon dema manni murti gaga wani gafannan oriyannon dema je oriyannon sindemne kuno taatu kamse to mata jiraicha hagamta je ba enisa kuntala afurtani tokko e sarabitattani si nu makirai motumatu ni ese ga yero bitannu ko ektaran kuntala tokko tokko birri kuma sadifi ibatorban bitanne nagee qabdu ranu nagee qabna kuponi qabna wajirin mo qonna kanbarre se qaraya sin qabna isa wan hunda gartisna into waga baka misan qarshi wan barbadani into ujani oma ga maqiji ke setire seri sagasmara baka imwal polisina kuma se gwa oma ba era kanne jirra kana me ga aban wagaus abne jirra mali ga era kanne jirra ga kuno marati sirri isnit jirbele amma motum man mala kasin gargadu barbad bo ga amma sagantan kuni qillen sar olun san olo ante motumma mala kasin de garu barbad motumma ga kun gwa nku poni kamna nama sera kabesuma darasani sin kamna qaryan mo manni wajiri qonna kanberese kuni jerri qonna bultota motumma tu esefi bitani galajiru won kontrobandi mitije te barese jira wajiri qonna kana wonda wan kabnu fi awo kenya kan nu kenu yeta akanu de bisani yeta akanu kunu garban median walaba ummata satellite television ethiopia emiche kulkulle fachu fi iyalini tasise yero dafi imilkofne yero milkayetti iyada jaja policy magala makifi ragata oni jedamu sera qabesa tau wajira qonna ani charra kulkulle sene qabanne kan diannu taam Odeesaalee keenya kan birootiin hooggantoonni ministeera Somaalee fi Eertiraa Itoophiyaa waliin rakkoo keessa galan magaalaa guddoo Asmaraatti walgahii irratti banatan ta'uun isaanii himamee jira. Yaree Dadatee dabalata qaba. Hooggantoonni Masrii Soomaaliyaa fi Eritiriyaa kan sadanuu Itoophiyaa waliin rakkoo keessa galanii magaalaa guddoo Eritiriyaa Asmaraatti guyyaa kaleessa wal ga'anii jiru. Yaa'ii isaanii kun raawwatamuu ilaalchisee ibsa Asmaraarraa baheenii birmadummaa kabajuu tokkummaa daangaa biyyoota naannichaa eeguu yaada jedhu of keessatti. Yaanni kun Itoophiyaa kan ilaallatu yoo ta'u keessumaa sochii ulaa galaana argachuu fi jalqabame dhiibdee Soomaaliyaa waliin galte wajjin wal qabata jedhamaatoo jira. Ammoo ibsichi ifatti maqaa Itoophiyaa hin dhoofne. Dhiibdeen Itoophiyaa waliin ji'oota dura eegale Soomaaliyaan michummaa ishee Masrii fi Eritiriyaa waliin akka jabeessitu dhiibeetoo jira. Masrii fi Eritiriyaan ammoo yeroo dheeraa fi biyyoota Itoophiyaa waliin rakkoo qabaniidha. Amma muddamni ture kuni ballate gara lolaatti ce'a yaaddoo jedhu uumetoo jira. Institutii qo'annoo tarsiimoo gaanfa Afrikaa keessatti daareektara kan ta'an Hasan Kaneenje hariiroon biyyoota sadan kana tumsa waloo Finfinnee irratti godhameera jechuun BBC'tti dubbatanii jiru. Akkanatti fakkaatutti jedhu namni kuni jibba jiru walitti fiduun Finfinnee irratti dhiibbaa jabeessuuf yaalii godhamuudha jedhanii jiru. Suurri xumuraa marii aanga'oota sadan booda mootummaan Eritiriyaa gadhiise pirezidaant Isaayyaas Afawarqii Abdul Fattah Al-Sisii fi Hasan Sheek Mohammed waliin harka wal keessa qabatanii jiraachuu agarsiisa. Ibsi waloo biyyoota sadanii ammoo Soomaaliyaan humnoota Itoophiyaa qollifachuun shorar keessummaa wayita loltuu daangaa lafaa fi bishaan ishee wayita eeggattu tuumsa gochuuf walii galuu eeree jira. Ibsi kun hooggantoota sadeen dhaabota mootummaa Soomaaliyaa fooyyessuun danqaa keessoo fi alaa
akka kolatu akkasumasi warana biyalesa jabesuni chorarkesuma akka facistu deggarufi waligalani jirum sisini iro jalqabaf kan asmarada watiyoto presidentin somalia garu wagga kana ofa iro sadi garas demanito jirum ethiopian wogota deraf walitifuvinsani motumma mogdisho gare idata alshababif alqaida wajin hidata qabu lolu ratti deggarato turtem yataw male ethiopian somalilandi biya walaba ofin jettu alini ulagalana fayadamu waligalte walubanno malatte suni somalia dekamsi sejram somalia somaliland amalle amashe akatate tudattim finfinne fi kairon garu wagga kudani olifi sababaida aromsa gudicha laga abaya ratti ijaramun walqabate walgarre fannama ke saturani masrin ijarsa ida kana amma bishani garabiya ishetti ya irisa jechuni akka balatilaltim bati darbe donin masri meshale warana somaliatti gejibsi se kantureyo tau kunisit iyaro tawarana masri lama meshale warana hagaya kesa gesuni boda dagame baradi dama 18 akka faranjotaatti ethiopia fi eritriani nagabu sufi waligaluni boda mumiti ministera ethiopia dr abi ahmadi badasano beli naga badafamunisani kayadatamudam warana tigrayti tureni eritriani motuma ethiopia degara kanturte yotau waranichi sada sadidama didami lamatti akka faranjota waligalte pretorian umramun boda garum hariron ethiopia walin kabdu abana ejram mumen ministera fidri dr abi ahmadi biyasani galana dima ratti bufatadoni barbadi jechun boda hariron biyotalameni bakka duranitti hindebinem egano rusgenya odisalen kenyetor bankana kanafakka turani qopile kenya fani ujin turti gari